abbaa, maqaa ilmaa, maqaa hafuura qulqulluu, Waaqayyo tokkoon, ameen. Maatiiwwan Waaqayyo kan isin jaallatu, isinis Waaqayyoon kan jaallattan, ijoolleen Kiristoos, ijoolleen maaramii, ijoolleen ortodoksii, ijoolleen qulqullootaa, ijoolleen tolootaa biyya keessas biyya alaas kan jirtan maqaa Waaqayyootiin akkam jirtu? Akkam har'a geessanii? Ameen. Waaqni keenya anaanis sagalee kan akkan dubbadhuuf, isinis sagalee kan akka dhaggeeffattaniif Waaqayyo umuriif guyyaa nuu laate maqaan isaa bara baraan kan galatoome nuuf haa ta'u. Hojjetaa gaarii. Wangeela Maatewos boqonnaa 25 lakkoofsa 21 irratti. Yookaan immoo Gabriheer, hojjetaa gaarii, hojjetaa dhugaa, hojjetaa amanamaa. Akka seera Waaqayyoof, akka jecha Waaqayyootti guyyaan har'a anaaf isin waliin barannu torban tsoomaa keessaa inni tokko isa kanadha jechuudha. Torban jiran hundumti isaaniiyyuu moggaasa mataa isaanii osoo qabaatanii jiranii, torban inni kun garuu torban Gabriheer, hojjetaa gaarii, hojjetaa dhugaa, hojjetaa amanamaa, fuuldura Waaqayyootti, fuuldura namaatti kan amaname, hojii isaatiifis amanamee kan hojjetu jechuudha. Kanaafuu jecha kana irratti waliin ni barannaa, Waaqa nu barsiisuuf, Waaqa nu gorsuuf, uumaa keenyaaf galanni isaaf haa ta'u. Egaan jecha kana kan dubbate gooftaa keenya Iyesuus Kiristoositu bartoota isaatiin barsiise jedha. Bartoota isaatiin hin barsiise. Haala kamiitiin akka isaan tajaajiluu qaban, haala akkamiin akka isaan deddeebi'uudhaa qabani, gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos hojjetaa gaarii ta'anii jiraachuu akka qaban, namni imaanaa isaaf kenname irratti hojii gaarii, hojii dhugaa hojjechuu akka qabu gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos bartoota isaatti ni dubbate jedha. Egaa sagaleen isaa inni guutuun Wangeela Maatewos boqonnaa 25 lakkoofsa 14 irraa kaafne yoo dubbifanne gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos yeroo inni barsiisuu hin arganna jechuudha. Haala kanaan Iyesuus itti dabalee akkana jedheedha. Bartoota isaatiin fakkeenya warra horiin isaanitti kenname, hojjettoota gaarii warra ta'ani, imaanaan isaanitti kenname, imaanaa isaanii galmaan warra gahee yeroo isaan barsiisu, hojjettoota gaarii yeroo isaan barsiisu gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos fakkeenya fudhatee barsiisa ture jechuudha. Maaliif fakkeenya fudhatee barsiisa gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos? Namoonni yeroo sanatti waan hin hubanneef akka isaan hubataniif fakkeenyaan isaan barsiisaa, fakkeenyaan isaan gorsaa ture jedha. Maqaan isaa bara baraan kan galatoome nuuf haa ta'u. Har'as gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos fakkeenyaan nu barsiisa. Haala kamiin? Simbirroota mukarratti, mukammoo caakkaa keessatti, akkasumas immoo ilma namaa halkan raffisee guyyaa kaasee arrabni keenya akka dubbatu taasise Waaqni keenya hin nu barsiisa jechuudha. Isa kaan qabeenya kenne, isa kaan immoo beekumsa kenne, isa kaaniif immoo akka dinqiinsaa irratti raawwatuuf harka dhawwatee Waaqayyo gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos anaaf isiniin fakkeenyaan nu barsiisa jechuudha. Egaa gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos warra horiin isaanitti kenname, imaanaan isaanitti kenname, imaanaa isaanii warra hin nyaanneef, warra imaanaa isaanii nyaatan namoota sadi haala kanaan Iyesuus Kiristoos barsiiseera jechuudha. Kanaafuu nuyis warra kam keessatti akka ramadamnu as keessatti waliin ilaalaa ni deemna jechuudha. Kennaan Waaqayyoo kan namaa kennamudha jechuudha. Kennaa gaafa ilaallu kennaan Waaqayyoon namaa kennama jechuudha. Namtichi tokko tureedha. Dubbiin kun akka nama biyya fagoo dhaquudhaaf ka'eeti. Inni hojjettoota isaa waamee horii caalaa qaba itti kennate. Akkuma akka humna isaaniitti isaanii tokkotti meetii 5,000, isa tokkotti immoo meetii 2,000, isa tokkotti meetii 1,000 kennee jedha. Namtichi kun nam fagoo deemuudhaaf jechuudha. Isaan kanaaf kennaa isaanii kenneedha. Isa tokko meetii 5,000 kenne, isa tokko meetii 2,000 kenne, isa tokkoof immoo meetii 1,000 kenne jedha sagalichi. Barsiisaan keenya uumaan keenya gaafa inni nu barsiisu jechuudha. Namichi inni meetiin 5,000 fudhatee si'uma sana dhaqee itti bitee gurguree meetii 5,000 buufateedha.
meetii 5,000 inni isaaf kenname sun si'uma sana akkuma Waaqayyo isaatiif kenne sanaan yeruma sanatti deemee meetii 5,000 gurguree 5,000 buufateedha ijoollee Waaqayyo. Inni meetii 2,000 akkanumatti 2,000 sana gurgureetiin meetii 2,000 buufateedha. Abbaan meetii tokko garuu maal godhe isinitti fakkaate? Meetii sana ni owwaaleedha sagalichi. Meetii sana ni owwaale. Oksees ni kaahee jedha. Namtichi imaanaa isaanitti kenne, namtichi qarshii isaaniif laate, meetii isaaniif laate kun gaafa dhufu abbaan imaanaa 5 yookaan abbaan meetii 5,000 fudhate suni namicha sanatti dhiyaatee akkana jedhe, gooftaa hojjetaa sana yeroo dheeraa booddee deebi'e dhufe horii isaa isaan irraa lakkaa'ate. Namichi inni meetii 5,000 fudhate kan biraa meetii 5,000 fidee dhufe. Yaa gooftaa, meetii 5,000 anatti kennitee turte, ilaa ani immoo meetii 5,000 buufadheera jedhe. Gooftaan isaa immoo ba'eessa goote, hojjetaa gaariidha, amanamaa waan taateef, ani waan xinnootti waan amanamteef waan gaariitti galii, waan eebbifamaatti galii jedheetiniin waan eebbifamaa isaa kenne. Tokkoffaa isa eebbise, lammaffaa irratti immoo gara eebbaatti akka inni deemu isa taasise jedha. Abbaa meetii lamaas akkanuma, yaa gooftaa akkuma ati naa kenniteen hojjedheen meetii 2 buufadheera jedheeni. Waan xinnootti waan amanamteef ati hojjetaa gaariidha, ati hojjetaa dhugaadha waan taateef waan xiqqootti amanamteetta, egaa waan gaariitti ani si guddisa jedheetiniin nama sana maal jedhe? Gara gammachuu bara baraatti, gara gammachuu dhugaatti galii isaatiin jedhe jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gooftaan isa sadaffaa sanatti deemee gaafate, ati hoo akkam gootee jedheeni. Yaa hojjetaa nanaa sii kenneen ture meetii 1,000, ati hoo akkam goote jennaan, egaa yaa gooftaa jedhe inni immoo akkana itti dubbateedha. Ati bakka hin facaasne akka ati hammattu nan beeka, bakka hin kennineetiis immoo akka ati fudhattu nan beeka. Si sodaadheetan isa ati naaf kennite sana nan owwaalee jedheetiniin. Namni kun eenyutti dubbate? Hojjetaa isa hojjechiisu sanatti ni dubbate jedha. Abbaa qabeenyaa sanatti ni dubbateedha. Yeroo kanatti abbaan qabeenyaa sun maal jedhee isaaf deebise? Egaa oo jedheen. Egaa oo jedheen. Ani garaa jabeessa ta'uu kiyya eessatti beekta? Si balleessuuf akkan jiraadhu eessatti beekta? Ati yaa nama fakkeessaa nana, ati yaa nama sanafii nana, dhibaahaa nana, egaa deemi ati gara ibidda bara baraatti gali. Isa siif kenname isa abbaa 10 itti dabalaafi jedheetiniin inni hojjechiise kuni namoota kana ni gaggeesse jedhee gooftaa Iyesuus Kiristoos barsiise. Maqaa sagalee isaatiif abbaan keenya, gooftaan keenya, uumaan keenya Iyesuus Kiristoos maqaan isaa kan galatoome nuuf haa ta'u. Asirratti wantoonni anaaf isinii ilaallu kennaadha. Jalqaba irratti kennaa ni ilaalla jechuudha. Kennaa inni jedhamu kun maal inni laata ijoollee Waaqayyo? Kennaan Waaqayyotu namaa kenna ijoollee Waaqayyo. Kennaa Waaqayyo namaa kennu, gooftaan keenya kennaa inni namaa kennu, kennaa galateeffachuu, kennaa kadhannaa, kennaa qabeenyaa, kennaa dhalaa, kennaa umurii nuu kenna Waaqayyo jechuudha. Kennaa kana warri fudhatan immoo eenyu faati? Jalqaba irratti warra mana isaa keessaa tajaajilan luboota, abboolii keenya, daaqonoota, itti aanee amantoota jechuudha. Warri kun warra kennaa fudhatanidha jechuudha. Gooftaan keenya, uumaan keenya, abbaan qabeenyaa sun Waaqayyodha. Abbaan qabeenyaa sun gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosidha. Samii kana utubaa malee dhaabe, lafa kana diriirse uumaa keenyadha jechuudha. Kanaafuu kennaan kennamuu ilma namaa fi kennaan nuu kennamu immoo kennaa adda addaati jechuudha. Kennaa kan kennu gooftaan keenya akka humna keenyaatti nuu kenna ijoollee Waaqayyo. Akka humna keenyaatti, akka dandeettii keenyaatti Waaqayyo anaafis isiniifis nuu kenna jechuudha. Akka humna keenyaatti Waaqayyo nuu kenna jechuudha. Kennaa 5 akka dandeettii keenyaatti, kennaa 3 akka dandeettii keenyaatti, kennaa 1 akka dandeettii keenyaatti nuu kenna jechuudha. Waaqni keenya maaliif isa tokkoof yoo qabeenya kenne, inni tokko immoo yoo qabeenya dhabe, Waaqayyootiin
gaddisiisuu ni danda'a, ofii isaas itti baduu ni danda'a. Akkaataa nuuf ta'utti, akkaataa nuti danda'uu qabnutti Waaqni keenya kennaa nuu kenna jechuudha. Yeroo dheeraa booddee kennaa akka isaa deebisuuf gaafachuun isaa abbaan qabeenyaa sun Waaqayyo uumaan keenya yeroo dheeraa booda jechuun umurii keenya guutuu lafa kanarra jiraanne, addunyaa kanarra jiraanne, gara isaa gaafa deemnu tokkoon tokkoon keenya iyyuu wanta nuti hojjenne kennaa nuu kenname sana maal hojjetteetta jedhee Waaqayyo nu gaafachuudhaaf ni dhufa'edha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 25 irratti ittuma aansee ni dubbata jechuudha. Waaqayyo gooftaan keenya maal hojjetteetta jedhee nu gaafata jechuudha. Kennaa sii kenneera, kennaa itti na faarfattu, arraba itti ati anaan galateeffattu sii kenneen ture. Mee galata akkamii na galateeffatte? Faaruu akkamii faarfatte? Waan gaarii maal hojjette? Mee harka kee ilaaleen si eebbisa jedhee gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos ilma namaa anaaf isiniin nu gaafata jechuudha. Gaafa kana nuyi deebisuun anaaf isin irraatii ni eegama jechuudha. Egaa gammachuu isa bara baraa gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos nuuf kenna jechuudha. Gammachuu bara baraatti seenii, gara gammachuu kootti seenii jedhee abbaan qabeenyaa sun dubbate. Har'as gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos gammachuu isaa isa bara baraatti akka nuti seennuudhaaf hojii keenya ilaaleetu gara jireenya bara baraatti nu geessa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 25 irratti hanga dhumaatti yoo dubbifanne ni arganna jechuudha. Egaan kennaan anaaf isiniif kenname maa inni? Waaqayyo maal ilaalee kennaa keenya nuu eebbisaa, jireenya keenya nuu eebbisaa yoo jennee ilaalle inni jalqabaan amala hojjettoota Waaqayyo warra amanaman, warra Waaqayyoof amanaman, Waaqayyo tajaajilaa jedhe tajaajila isaanii kenne, tajaajilli isaanii dhugaadhaan warri tajaajilan isaan jireenya bara baraa argatu ijoollee Waaqayyo. Inni daldalus akka daldalummaa isaatti, inni lubaas akka lubummaa isaatti, inni daaqonis akka daaqonummaa isaatti, inni amanus akka amantummaa isaatti fuuldura Waaqayyoo ni dhiyaata ijoollee Waaqayyoo. Inni luba ta'ee maal hojjetteetta? Lubbuu meeqa fayyiftee jirta? Lubbuu meeqaaf gaabbii kennitee jirta? Lubbuu meeqatu gara dhiiga koo foon kootti akka siqu taasiftee jirta jedhee Waaqayyo isa lubaa ni gaafata. Isa lubbuu, isa immoo lubummaa hin qabne, isa immoo yeroo hundumaa mana Waaqayyoo keessa jiraatu sanaanis ni gaafata jedha. Haala kamiin nu gaafata yoo jenne ilaallee Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 irratti akkuma nu barreeffame. Abboommii isaa isa kakuu moofaa keessatti 10 barreessee kaa'e sana gara jaatti as cuunfee isa nuu kaa'e. Seera ba'uu boqonnaa 20 irratti lakkoofsa 1 irratti gooftaan keenya isa dubbate sana. Hin ajjeesiin, hin hatiin, hin sobiin, hin butiin, haadha kee abbaa keef kabaji, guyyaa dilbataa kabaji, waaqa tolfamaaf hin sagadiin, hin kakatiin, hin hatiin, hin sobiin, amanamaa ta'i jedhee isa dubbate kana. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 irratti isa barreeffame kana Waaqayyo nu gaafata jechuudha. Hammam namaaf amanamtee jirtaa? Horii namaa harka keerra jiraao jedhee Waaqayyo nu gaafata jechuudha. Kennaan nuu kenname baay'eedha. Waaqayyo garuu nuyi fuuldura isaatti waan gaarii akka nuti hojjennuudhaaf, waan amanamaa akka nuti hojjennuudhaaf Waaqni keenya yeroo hundumaa nu gaafata jechuudha. Kanaafuu hojii gaarii hojjennee, hojii qulqulluu hojjennee fuuldura isaa dhaabbachuun anaaf isin irraatii ni eegama jechuudha. Egaa abbaan kennaa inni tokkoffaa eenyudha laata jennee wariin ilaaluun nurra jiraata jechuudha. Egaa yeroo dheeraaf booda kennaa akka isaa deebisuuf gooftaan keenya Waaqayyo kan deebi'ee isa gaafatee Zahulq boqonnaa 12 lakkoofsa 7 irratti ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Museedhaan gaafateera. Kennaan abbaa shanii isaa kenname Museedha jechuudha. Akka seera macaafa keenya keessaatti abbaan kennaa lammaffaan immoo warra kennaan koo isa shanii gadi jedhanii goomii of keessaa hin qabne. Maaliif inni tokko Phaaphaasii ta'e? Inni tokko maaliif monoksee ta'e? Ani maaf monoksee ta'uu hin dinne jedhee warra goomii hin qabne. Kennaa isaaf kenname sanatti gammachuudhaan nama jiraatu jechuudha. Qabeenya haa qabaatus hin qabaatiinis Waaqayyo waan isaaf kenne sanatti gammadee kan jiraatu. Abbaan kennaa lamaa suni isa kanadha jechuudha. Waaqayyo isaaf kenne sana, kennaa inni isaafii kenne sana gammadeetuma fudhate jechuudha ijoollee Waaqayyo. Kennaa kana kan fudhate Phexrosidha jechuudha.
Innis kakuu moofaaf kakuu haaraadha jechuudha. Isaan kanatti ni fakkeeffama jechuudha ijoollee Waaqayyo. Kakuu moofaaf kakuu haaraa fudhate Phexros. Museen immoo abbaa kennaa shaniiti. Wangeelota seerota abbaa shanii ta'an seera abbaa seeraa shanan sana barreessee kaa'ee jechuudha. Inni immoo Museetti fakkeeffama jechuudha. Egaa abbaan kennaa sadaffaan immoo warra shakkani. Maaliif kennaan koo namaa gadi ta'e? Maaliif Abeeluu qabeenya naa ol argate? Maaliif hojjaan isaa naa ol ta'e? Maaliif na caalaa diimate? Maaf na caalaa humna qabaate jedhanii warri Waaqayyo irratti inaafan. Isaan kun immoo warra abbaa kennaa tokkooti jechuudha. Ni shakku abbaan kennaa tokko shakkii qaban jechuudha. Yeroo hundaa shakkii qaban, yeroo hundaa jallina yaadan, yeroo hundaa du'a yaadan jechuudha. Kanaafuu abbaa kennaa tokko jedheetiniin gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos iddoo kanatti warreen kana sadan isaanii ni kaa'ee jechuudha. Har'a addunyaa kana irratti gooftaan keenya kennaa warran kana sadan anaafis isiniifis nuu kenneera jechuudha. Tokkoon isaanii fakkeenyota adda addaa ta'e ni qabaatu. Isaanis kennaadhaan Waaqayyo isaaniif kenne akkaataa inni isaaniif kenne sanaatti gara asitti gara kakuu haaraatti finnee waliin ilaaluun anaaf isinirraatii ni eegama jechuudha. Egaa kennaan inni jalqabaa kennaa wangeelaati. Kennaa wangeelaa. Waaqayyo kennaa inni kennu inni jalqabaa kennaa wangeelaati jechuudha. Wangeelli wallaaluma balleessa jechuudha. Wangeelli beekumsa kenna jechuudha. Wangeelli dhala kenna jechuudha. Wangeelli dukkana ifa taasisa jechuudha. Wangeelli fayyaa kenna. Wangeelli nageenya lallaba. Kennaan yeroo jalqabaatiif ilma namaatiif kenname maalidha jennee gaafa ilaallu kennaa wangeelaati jechuudha. Kennaa kana fudhatanii warri wangeela lallaban fi baratan isaan lamaan isaaniiyyuu kennaa argataniiru jechuudha. Barachuunis wangeela lallabuunis isaan kun waliin adeemu jechuudha. Warri lallabanis haa gammadani, warri immoo wangeela baratanis haa gammadani jedheetiniin wangeela Maatiyos boqonnaa 10 irratti nuuf kaa'ee jira gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos. Kanaafiyyuu kennaan inni jalqabaa sagalee isaati jechuudha. Sagalee isaa dhagahee kan dhugaa irratti raawwate, sagalee amma isaa darbaa jiru kana dhagahee kan amaname Waaqayyoof, kan tsoome, kan sagade inni jireenya bara baraa argata jechuudha. Egaa sagalichi inni jalqabaa kennaan anaaf isiniif kenname isa kanadha jedha. Seera ba'uu boqonnaa 20 irratti Waaqni keenya seera nuu kenneera jechuudha. Ana malee Waaqa biraa hin waaqessiin jedheera. Kun kennaa Waaqayyo nuu kennedha jechuudha. Sagalee isaa isa kana dhiisne Waaqa biraaf yoo amanne, yoo aqnee itti kufne kennaa keenya dhoksineerra jechuudha. Guyyaan dilbataa guyyaa eebbaati, guyyaa itti dhuftee na galateeffattudha jedha Waaqayyo. Kanaafuu guyyaa dilbataa dhiisne cidha yoo deemne, wantoota adda addaa yoo deemne guyyaa itti Waaqayyoon galateeffannu yoo balleessine yoo diigne kennaa keenya diigneerra jechuudha. Haadha kee abbaa keef kabaji jedha. Warri haadha keenya abbaa keenya hin kabajne kennaa Waaqayyoo diigneerra jechuudha. Hin sobiin jedha. Warri sobne kennaa Waaqayyoo diigneerra. Hin ejjiin jedha. Warri ejjine kennaa Waaqayyoo diigneerra. Hin hatiin jedha. Warri hatan kennaa Waaqayyoo diiganiiru. Harka keerra maaltu jira? Fooqii meeqa ijaarte? Makiinaa meeqa bitatte? Barnoota meeqa baratte? Osoo hin taane Waaqayyo kan nu gaafatu abboommii koo meeqa eegdeerta? Dhiiga koo fudhatteetta, foon koo fudhatteetta, gaabbii galteetta jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6:51 irratti gaafa dubbifannu ni arganna. Hanga dhumaatti yoo dubbifanni ni arganna jechuudha. Namni kamuu dhiiga koo foon koo kan fudhate jireenya bara baraa argata jedha. Har'a namoonni baay'een dhiiga Waaqayyoo, foon Waaqayyoo nyaachuu irraa foon horii nyaachuutu isaanitti dhiyaata ijoollee Waaqayyo. Namoonni baay'een gara mana Waaqayyoo deemani. Naxalaa isaanii uffatanii, ijoollee isaanii qabatanii, garuu yeroo baay'ee ofii isaanii qorroban, ijoollee isaanii qorrobsiisanii deebi'an. Ijoolleen isaanii dhiiga Waaqayyoo foon Waaqayyoo fudhata, isaan garuu toon fudhatiin deebi'anii. Maaliif nuyi cubbuu hojjennaa jedhanii ofii isaanii bittaa garbummaa, bittaa seexanaa jala of kaane akka nama kennaa tokko fudhatee sana
akka nama meetii 1,000 fudhatee meetii isaa sana owwaalee sana ta'u jechuudha. Yeroo baay'ee mana waaqayyoo mana abbaa isaanii gahanii dhiiga waaqayyoo fudhatanii deebi'u osoo qabanii osoo hin fudhatiin baay'een isaanii ni deebi'u jechuudha. Warri kun warra kennaa tokkootti ni fakkeeffama jechuudha. Har'a nuyis waaqayyo gooftaan keenya akka nuun gaafanneef kennaa keenya kana yeroo hundumaa galmaan ga'uun anaaf isinirraatii ni eegamaa jechuudha ijoollee waaqayyo. Yoo kana ta'uudhaa baate garuu waaqayyo anaaf isinirraatii olmaa isaa nurraa fudhata jechuudha. Kanaafuu kennaa shanaffaatiin kan fakkeeffamu warra barnoota wangeelaa nu barsiisan isaan kennaa shanaffaatti ni fakkeeffamu. Inni lammaffaan abboolii keenya Phaaphaasota isaan kennaa shanitti ni fakkeeffamu. Haala kamiin immoo yoo jenne anbiroota iddisa jennu sana nu dibanii lubummaa ni kennu, daaqonummaa ni kennu, ni cuubu, akkasumas immoo ni qorrobsiisu jechuudha. Waan shanan kana waan hojjetaniif isaan warra abbaa kennaa shaniitti ni fakkeeffamu. Phaaphaasonni akkasumas barnoota wangeelaa kakuu haaraa kakuu moofaa warri barsiisan isaan kennaa abbaa shaniitti ni fakkeeffamu jechuudha. Egaa warri kennaa kana fudhatanii hundi isaanii Phaaphaasonnis dhugaadhaan ijoollee isaanii faana yoo ta'an, dhugaadhaan yoo lallaban, dhugaadhaan yoo nu barsiisan, dhugaadhaan daandii yoo nu agarsiisan fuuldura abbaa isaaniitti mootummaa abbaa isaanii ni galu jechuudha. Yoo kana gochuudhaa baatan yoo itti ni faradama, itti ni murtaa'a jechuudha. Isa kana sagalichatu jedha, ana miti an jedhe jechuudha. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoostu barsiise jechuudha. Abbaan kennaa lammaffaa luboota. Luboonni abbaa kennaa lammaffaatti ni fakkeeffamani jechuudha. Isaanis Phaaphaasotaa gaditti ta'aniiti. Hin qaddasiisan, ni qaddasu, ni cuubu, saba waaqayyoo ni eebbisu, gaabbii ni galchu, daandii waaqayyoora ni agarsiisu, ni barsiisu jechuudha. Abbaan kennaa shanii isaani luboota jechuudha. Luboonni maaliif Phaaphaasii ta'uu dinne jedhanii ofitti goomii of keessaa hin qabani jechuudha. Laphee dhugaadhaan, laphee qajeelaadhaan ijoollee isaaniif kennaman, ijoolleen isaaniif kennaman, warra gaabbii galuudhaan dhufan sana dhugaadhaan yoo gaabbii gashan, dhugaadhaan daandii waaqayyoo yoo agarsiisani isaanii gara mootummaa waaqayyoo isa bara baraatti ni seenu jechuudha. Egaa hundi keenya kana gochaa jirraa isa kana of gaafachuun nurra jiraata jechuudha. Eenyumtuu cubbuu eenyutti galuun isarra hin jiru. Eenyumtuu cubbuu eenyu dubbachuun isarra hin jiru. Garuu ani eenyudha jennee of gaafachuun anaaf isinirraatii ni eegama jechuudha. Abbaa kennaa tokko gaafa jennu baratanii warra barumsa isaanii oksani. Sagalee waaqayyoo ni beeku garuu barumsa isaanii warra oksan. Barumsa isaanii waan hamaatti warra fayyadamani. Fakkeenya baay'eetu jira. Baratanii osoo beekanii itti warra hin fayyadamne. Fannoo qabatanii namoonni baay'ee yeeyyiidhaan osoo isaan nyaatamanii osoo arganii warra callisan. Yeeyyiidhaan shakkitootaan Iyesuus Kiristoosin lallabuu osoo qabanii warra hin lallabne garuu sagalicha osoo beekanii. Durbeen maaramii haadha Kiristoos ta'uu osoo beekanii haadha keenya durbee maaramiidhaan warra hin beeknetti warra barsiisuu dadhaban. Warra waa'ee qulqullootaa osoo beekanii warra waa'ee qulqullootaa oksan. Isaan kun warra abbaa kennaa tokkooti. Warra kennaa isaaniif kenname owwaalee isaanidha jechuudha. Warra osoo beekanii balleessan. Isaan kana waaqayyo keenya, uumaan keenyi, abbaan keenyi of eeggadhaa jedha jechuudha. Beeknee wallaaluu irraa waaqayyo nu haa oolchu ijoollee waaqayyo. Amantoonnis har'a kanarratti waa hubachuu nurra jiraata jechuudha. Abbaa kennaa shaniittis, abbaa kennaa lamaattis, abbaa kennaa tokkoottis amantoonni immoo kennaa baay'een nuu kennameera ijoollee waaqayyo. Kennaan nuu kenname kennaa wangeela barachuuti. Isa barannee kana seeraan galmaan yoo geenye, yoo itti jiraanne, yoo itti fayyine, yoo itti dhiiga waaqayyoo fudhanne, yoo itti obboloota keenya gargaarre, hiriyaa keenya yoo itti gargaarre, yoo abboommii isaa eegne jireenya bara baraatti seenna jechuudha. Yoo abboommii isaa eeguudhaa baanne garuu jireenya bara baraatti anaaf isiniin seennu jechuudha. Kennaa nuuf kenname kana haadha keenya inni jalqabaan kennaa waaqayyo anaaf isiniif kenne eessa jira laata? Mee kennaa waaqayyo keenya nuu kenne ilaalla ijoollee waaqayyo.
hunda keenyaafuu kennaan jalqaba irratti kennaan nuu kennamte haadha keenya qulqulleetti dubroo maaramiidha jechuudha. Kennaan ilma namaaf kennamte haati dhugaan, haati fayyina, haati jaalala maaramiidha jechuudha. Wangeela Luqaas boqonnaa tokko irratti Gabri'eel ergamaan dhufe Waaqa biraa ergamee akkana jedheeni yaa durbee ati kan filatamtedha, Waaqayyo si jaallata, Waaqayyo si filateeroo. Kanaafiyyuu jedheeni gammadi, Waaqayyoon ni deessa, Iyesuus ni deessa, maqaa isaas Iyesuus jettee ni moggaafta jedheetiin ergamichi ni dubbate jechuudha. Warra dukkana keessa jiranii ifatti kan baasu, warra dhabaniif kan kennu, warra dheeboteef bishaan kan ta'u, warra waan nyaatu dhabeef nyaata kan ta'u ni deessa jedheetti dubbate jechuudha. Haati keenya qulqulleetti dubroo maaramii kennaa keenyadha jechuudha har'a. Isheen ija keenyadha jechuudha. Isheen jireenya keenyadha jechuudha. Maaramiin anaaf isiniif haadha keenya jechuudha. Kennaan jalqaba irratti Addaamiif kennamte maaramiidha. Warri kennaa kana hin fudhanne ibidda bara baraatu isaan eega jechuudha. Warri maaramii hin beekne Kiristoosin hin beekanii. Baay'een isaanii Iyesuus karaadhaa fayyinadha daandiidha jedhanii warri lallaban ni jiru. Dhuguma Iyesuus Kiristoos daandii ta'uusaa, fayyina ta'uusaa, qajeelaa ta'uusaa hundi keenya iyyuu ni beekna. Wangeellis nutti dubbata. Akka amantii keenya amantii Ortodoksiittis Iyesuus Kiristoos daandii keenya, Iyesuus Kiristoos fayyina keenya, Iyesuus Kiristoos ija keenya. Garuu ija ta'e kana haadha godhatee kan irraatii dhalate durbee maaramiidha jechuudha. Kanaafuu haati ija keenya, haati lubbuu keenya, haati fayyina keenya maaramiidha. Kennaan keenya isheen jalqabaa isheedha jechuudha. Jalqaba irratti kennaa keenya maaramii qabachuu qabna. Egaa har'a warri maaramii hin beeknu garuu nuyi lallabdoota, garuu nuti beektota, garuu nuti ni lallabna, nuyi Kiristoosin qabanneerra warri jedhan warra dhaabiitti du'anidha jechuudha. Warra dhaabiitti du'anidha jechuudha. Isaan irraa of eeguun sirra jiraata. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 24 irratti akkuma torban darbe Dabra Zayitii irratti waliin baranne sana irratti namoonni baay'een waa'ee Iyesuus Kiristoos isin barsiisuu ni dhufuu jedha. Dhuguman isiniin jedha, isa cabellee ni fayyisu. Arrabni isaan dhageenya illee akka dhaga'u ni taasisu. Ani garuu isiniin hin beeku jedhanii isaan irratti murteessa jedha sagalee Iyesuus Kiristoos. Maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Har'as nuyi Iyesuusin lallabna warri jedhan garuu maaramii warri hin fudhanne baay'ee jiru. Kennaa isaanii warri dhiiban, kennaa isaanii warri jibban baay'ee jiru. Warra kanarraatii of eeggadhaa jechuudha. Lammaffaan qulqulloota kennaa kennuu kenname. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 10 lakkoofsa 26 irratti kennaan keenya ni jalqaba qulqulloota jechuudha. Qulqulloonni kennaa keenya, ani qulqulloota keessatti qulqulloonnis ana keessatti akka isaan argaman hin beektaniiti. Warri qulqulloota jibbitan anaan hin beektanii. Warri qulqulloota qabattan anaan qabattanii jireenya bara bara argattanidha. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 10 lakkoofsa 26 kaasee hanga dhumaatti Iyesuus Kiristoos nu barsiiseera jechuudha. Isaan kana keessaa xiqqoodha jettanii jibbina. Dhuguman isiniin jedha ayyaanni isaanii ana fuulratti guddaadha jedha. Dadhabaa yoo gargaartan, mana koo yoo ijaartan, bishaan xiqqoo kan dhabeef yoo kennitan, kennaan ani maaramiif kenne, kennaan ani Phexrosiif kenne, kennaan ani Phaawulosiif kenne, kennaan ani Eeliyaasiif kenne isinii ni argattu jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Maqaan isaa bara baraan kan galatoomee nuuf haa ta'u. Kanaafuu nuyi ijoolleen Ortodoksii kennaa Phaawulosiif kenname kennamuuf qulqulloota qabanna jechuudha. Kennaa Phexrosiif kenname argachuuf Phexrosin qabanna jechuudha. Taabota isaanii baasna maqaa isaatiin nuyi dadhaboota gargaarra. Akkaataa Iyesuus Kiristoos, akkaataa ilmi qulqulleetti dubroo maaramii nu ajajetti nuyi kennaa keenya warra ta'an qulqulloota qabannee ni tajaajilla jechuudha. Inni sadaffaan kennaan umuriidha jechuudha. Waaqayyo umurii nuu kenneera jechuudha. Umuriin kennaa Waaqayyo nuu kennedha ijoollee Waaqayyo. Umurii Waaqayyo nuu kenne kana keessatti maatii keenya, ijoollee keenya horannee waan hojjennu kurnee keenya baasne mana Waaqayyoo ijaarree jiraachuun anaaf isin irraatii eegama. Kennaan keenya inni arfaffaa kennaa mana Waaqayyoo jechuudha. Manni Waaqayyoo kennaa keenya itti deemnee mana sagalee isaa kan itti barannu, dhiiga isaa foon isaa kan itti fudhannu, kiristinnaa kan itti kaanu yookaan mucummaa Sillaasee kan itti argannu kennaan keenya inni arfaffaan isa jechuudha. Kennaan keenya inni shanaffaan beekumsa Waaqayyoo anaaf isiniif kennu jechuudha. Fakkeenyaaf warri piroofeesoroota ta'an, warri dooktaroota ta'an, warri saayinsistii ta'anii addunyaa kanarra jiran hundumtuu beekumsa kan isaanii kennu Waaqayyoodha. Beekumsa isaanii kenne sanatti garuu akka isaan saba isaanii haqaan tajaajilan, dhugaadhaan tajaajilaniif Waaqayyo beekumsa isaanii kenneera jechuudha. Beekumsi nuu kennamu kennaa Waaqayyooti jechuudha. Maqaan isaa kan ulfaate nuuf haa ta'u. Namoonni baay'een kennaa Waaqayyo isaanii kenne kana garuu kennaa foonii qofa, kennaa cubbuu qofa kan taasisan baay'eetu jiru ijoollee Waaqayyo. Isa kanarraa of eeguun nurra jira jechuudha. Kennaa Waaqayyo isaanii kenneen ofii isaanii kan dabarsanii of gurguran baay'eetu jira jechuudha.
kennaa qabeenya foonii nuu kenneera Waaqayyo jechuudha. Fakkeenyaaf mana ijaarrachuu, makiinaa bitachuu, akkasumas immoo hooggantoota adda addaa ta'uu Waaqayyo nuu kenneera jechuudha. Wanti nuu kenname kun hundumti isaa garuu yoo dhugaadhaan ta'uu baate anaaf isiniif ibiddadha ijoollee Waaqayyo. Ibiddadha jechuudha. Lubbuudhaan osoo jirru si'ool ofirratti hojjenna jechuudha. Gahaannama ofirratti hojjenna jechuudha. Haati keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii raayii yookaan immoo mul'ata ishee irratti yookaan immoo mul'ata Maaramii irratti gaafa dubbifattan, kadhannaa Maaramii irratti gaafa dubbifattan, gaafa haati keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii gara jannataa deemte, namoonni baay'een modhiidhaa gadi mormaadha oli ibidda keessatti argamuudha. Yesuus Kiristoosiin haati keenya akkamitti namoonni sirraatii uumamanii lammiin koo akkamitti ibidda keessa galu jettee gaafa isheen gaafattu, yaa haadha koo warra dimbara dhiibanii, warra kennaa isaanii kenname sana gara seexanaatti geessanii, warra anaatiin ganan isaaniitu ibidda keessatti galaa, warra qarshii namaa nyaate, warra dhugaa namaa okse, warra hiyyeessa boochise, isaan kanatu ibiddatti seenaa. Ani homaan goone namni kanuma lafarratti facaase sana samiirratti hammataa. Warri har'a sobdan dhugaa hammachuu hin dandeessan. Har'a boqqolloo facaasnee borummoo nuugii hammachuu hin dandeenyu. Har'a xaafii facaasnee borummoo boqqolloo hammachuu hin dandeenyu. Har'a nuyi xaafii facaasnee qamadii hammachuu hin dandeenyu. Egaa warri har'a asitti dhugaa facaafatan samiittis dhugaa hammatu dhugaan Kiristoosi. Maqaan isaa kan galaltoome nuuf haa ta'u. Inni kanan biraan kennaa lubummaati. Lubummaa. Luba ta'aatii saba koo hoogganaa jedhee Waaqayyo abbaan keenya lubummaa nuu kenne. Fannoo isaa akka nuyi qabannu nuu taasise. Dhugaadhaan saba kana yoo tajaajillee jireenya bara baraa arganna ijoollee Waaqayyo. Dhugaadhaan yoo tajaajiluu baanne akka Fiinaasii fi Afniin, akka ijoollee Eelii, akkuma macaafa Saamu'eel irratti nutti dubbatame. Taabota Tsiyoon kakuu Waaqayyo taabota Tsiyoon baatanii lapheen isaanii eeboon waraanamee akkuma du'e seexanni waraanee ajjeesa ijoollee Waaqayyo. Warra Waaqayyotti qoosan, warra dhugaa dabsan, warra fafakkeessanii jiraatan fannoo isaa qabatanii dhugaa warra dabsan Waaqayyo isaan dabsa jechuudha. Har'a qabeenya barbaadan iyyuu walitti haa qabatan, makiinaa isaa bitatan, mana isaa ijaarratan, ofiis hin nyaatan, ijoolleen isaaniis hin nyaatan ijoollee Waaqayyo. Dhukkuba adda addaatiin Waaqayyo isaan balleessa jechuudha. Lubummaan kennaadha jechuudha ijoollee Waaqayyo. Kanaafuu warri luba taane hundi keenya iyyuu anarraa kaasee warra kaanirraa kaasee dhugaadhaan haqaan saba kana tajaajiluu nurra jiraata. Warra akka Waaqaatti nu ilaalanii gadi ji'anii jilba nu ungatanii dibata isa nurra jiru ilaalanii nuu olotoo ta'anii jiran nuu gaditti eeyyen aangoo keenya aangoo Kiristoos nu dibee sana ilaalanii warra nuu kabajan sana kabajuun nurra jira jechuudha ijoollee Waaqayyo. Boochisuun nurra hin jiraatu jechuudha sagaleen Waaqayyo inni dhugaa isa kana. Kanaafuu Waaqayyo abbaan keenya lubummaa nuu kenname kanatti dhugaa hojjennee ijoollee keenyas cubbuu isaanii irraa deebisnee sagalee Waaqayyoo barsiisnee dhiiga isaa foon isaa akka isaan fudhan taasifnee isaan faana jannata akka gallu Waaqayyo abbaan keenya hunda keenyaaf hubannoo isaanuuf yaa kennu. Inni kanan biraan inni dhuma amala kiristaanummaa. Kiristaanni tokko jireenya isaa keessatti amala akkam akkamii qaba jennee ilaaluun nurra jiraata jechuudha. Egaa kiristaanummaa keessatti wangeela Maatiyos boqonnaa 5:17 irratti ilaaluun nurra jiraata. Akkasumas qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara warra Galaatiyaatti seeraan nuu kaa'ee jira boqonnaa 5:17 kaasanii dubbisuun nurra jiraata jechuudha ijoollee Waaqayyo. Kanaafuu amala gaarii hojjechuun nurra jiraata. Fe'a foonii keenyaa dhiisnee Waaqayyo wajjin jiraachuun nurra jiraata jechuudha. Maaliif Waaqayyo abbaan keenya kennaa keenya kana waan nu gaafatuuf abdii isa samii ilaallee jiraachuun nurra jiraata. Dhiifama walii gochuun nurra jiraata. Hiriyaa keenya warra walitti buune wajjiniin dhiifama walii gochuun nurra jiraata. Yoo kana goone jireenya bara baraa arganna. Yoo kana goone hojjetaa gaarii jedhamnee ilaalamna. Hojjetaatti kan fakkeeffame hunda keenyadha jechuudha. Sanyiin namaa ijoolleen namaa hundi keenya iyyuu hojjetaadha. Kennaan nuu kenname garuu kennaa adda addaati. Isa kaaniif gurguree qarshii deebisuu ta'uu danda'a. Isa kaaniif immoo lubummaa ta'uu danda'a. Isa kaaniif immoo cuubuu yookaan immoo beekumsa adda addaati. Dooktarummaa ta'uu danda'a. Injiinarummaa ta'uu danda'a. Mana ijaaruu ta'uu danda'a. Isa kaaniif immoo wattaadara ta'uu danda'a. Isa kaaniif immoo hoogganaa biyya bulchuu ta'uu danda'a. Hunda keenyaafuu Waaqayyo Iyesuus Kiristoos inni ganama nu uume
kennaa adda addaa nuu kenneera jechuudha. Kennaa nuu kenname kanatti garuu dhugaan keessa hin jiru yoo ta'e hundi keenya iyyuu ni gaafatamna. Har'a minaalbaata gaafa buna dhugnu, gaafa biddeena nyaannu, gaafa namoonni baay'een nu bukkee ta'an dhugaa waan dubbannu nutti fakkaachuu danda'a. Iyyasuus Kiristoos akkuma ta'e inni qobaasaa nama dhugaadha. Isaan garuu nama 99 ta'anii isarratti murteessan akkana jedhaniin inni ani mootii Galiilaatiin jedhee barsiisa. Inni ani waaqaaf samiif lamaadha jedhee barsiisa. Ani masiidha jedhee ofiin nu dubbata jedhaniiti. Isaan kaan isa kasasanii, isaan kaan immoo isaatiin garafan, isaan kaan immoo isa ajjeesanii jechuudha. Har'a warri dhugaa dubbatan lafa kanarratti iddoo hin qabani jechuudha. Umuriin isaanii ni gabaabbata jechuudha. Kanaafiyyuu taanaan dhugaa dubbachuun anaaf isinirraatii eegama. Hojjetaa gaarii ta'uun anaaf isinirraatii eegama jechuudha. Hojjetaa gaarii taanee jireenya bara baraa akka argannu Iyyasuus Kiristoos nuuf yaa kennu. Isa nu barsiise, isa nu gorse, maqaan isaa bara baraan kan galatoome nuuf yaa ta'u. Sagalee isaa isa akka dammaa, isa akka aannanii mi'aawu laphee keenya keessa nuuf yaa bushu. Biyya keenya biyya gaarii nuuf yaa taasisu. Tsoomni keenya tsooma fayyinaa, tsooma nageenyaa, tsooma itti fayyinu nuuf yaa taasisu. Warra sagalee kana dhabeef immoo Waaqayyo Abbaan bakka jiranitti sagalee isaa kana isaaniin akka dhageessisu fi'aaf jaalala isaa nuuf yaa ta'u. Sagalee jireenyaa nu haa dhageessisu. Wasbaat ለእግዚአብሔር። ይቆየን።